Koreen dhaabbii dhimma dubartootaa daa'immanii fi dargaggootaa caffee Oromiyaa gabaasa karoora hojii kurmaanaa xiinxaluunii fi daawwannaa dirree gochuun raawwii karoora hojii kurmaanaa lammaffaa biiroo dhimma dubartootaa fi daa'immanii Oromiyaa gamaggame. Koreen dhaabbii kun ijaarsa raayyaa misoomaa damee dubartootaa fi dubartoonni waldaa aksiyoonaa liqaa fi qusannaa Oromiyaa irraa maallaqa liqeeffachuudhaan jireenya isaanii fooyyessuuf carraaqqii gochaa jiran cimina qabaachuu eere. Barattoota shamarranii harka qalleeyyii ta'aniif deeggarsa tahee hoggansa irratti dandeettiin dubartoota akka cimuuf leenjii kenname cimina mul'iseera jedhani. Walitti qabduun koree dhaabbii dhimma dubartootaa daa'immanii fi dargaggootaa caffee Oromiyaa adde Mastaawot Fayyisaa gudeeddii daa'immanii kittaanuu dubartootaa fi fuudha irratti fuudha raawwachuu qeeqani. Daa'imni waggaa lamaaf walakkaa gudeedamtee bakka jirtutu jira. Kittaannaa ijoollee dubaraa ilaalchisee ammas dhoskaadhaan raawwatamaa jira. Butii wajjinis wal qabatee ammallee kan jiru ta'uu isaati kan ilaalame sadarkaa gandaatti. Kanan biraa kan fuudha irratti fuudha ammallee injira. Gudeeddii ijoollee daa'immanii wajjin wal qabatee bakka garaa garaattis akkasitti mul'achaa kan jiru. Tarsimoo haqaa wajjiniin qindoominaan hojiiwwan hojjennu keessatti xiyyeeffannaadhaan akka xiyyeeffannootti hojjetamu akka qabu sirriitti qabannee kan itti deemaa jirru waan ta'eedhaaf aanaa qabnu keessaa xiyyeeffannaan keenya inni guddaan kittaanaaf butiin guutummaan hafuun akka irra jiraatudha. Fi fuudharra fuudhatti iddoo muraasa godinaalee muraasa keessatti kan mul'atan isaaniinis xiyyeeffannaadhaan hojjechuun akkuma jirutti isa qabannee kan itti deemnu. Meeshaalee riiformiitti fayyadamuu muuxannoo gaarii babal'isuu sirna hordoffii fi deeggarsaa cimsuuf walqixxummaa dhiiraa fi dubartootaa mirkaneessuuf hanqina jiru guutuun ciminaan hojjechuu akka barbaadu simameera. Seektoroota hunda keessatti dhimmi dargaggootaa xiyyeeffannaa argachuu qacarrii dargaggootaa sosochiin manneen marii ciminoota koree dhaabbiin eeraman keessaa isaan muummeeyyiidha. Ijaarsi giddugaleeyyii dargaggootaa hanqina guddaa qabaachuutu himame. Giddugala dargaggootaa ijaarsisuu wajjin wal qabate karoorri fi raawwiin baay'ee walirraa fagaataadha. Giddugala dargaggootaa 60 ijaaruuf karoorfame 32 raawwiinsa. Maaliif wanti jiru? Rakkoodha jennee ammas kan nu kaasnu waa'ee ijaarsaaf waa'ee babal'ina giddugala dargaggootaatti nu sadarkaa naannootti karoora boobsine karoora qopheessinee caccabsinee gadi buusna. Karoora gadi buusna malee bajeta gadi buusnu. Bajanni kan murtaa'u mana maree sadarkaa magaalaaf mana maree sadarkaa aanaati. Kanaaf naannoo sanatti rakkoo jirurra malee naannoo koomitimentiin sadarkaa gararraatti jirurraa rakkoo ka'ee miti. Akkasumas giddugaleeyyiin dargaggootaa ijaarsi isaanii xumuraman tokko tokko hojiitti hin galiin akka jiran. Meeshaaleen barbaachisaa ta'e guutamee fi tajaajila barbaachisaa ta'e dargaggoota keenyaaf kennaan jiru jechuudha. 54 deeggarsi godhameera baran. Kanaafani 39 immoo meeshaan bitamee stoorii galee jira amma. Ijaarsi istaadiyeemii Wallaggaa waggootii 8 ol lakkoofsisee 95 irra jiru bara kanatti xumuruuf ciminaan hojjechuu akka barbaachisu koreen kun hubachiiseera. Waldaalee dargaggootaa fi dubartoota garaa garaa irraanfatamanii jiraniif xiyyeeffannoo kennuu akka barbaadu himame. Miseensonni koree dhaabbii gamaggama gaggeessaniin fayyadama daa'immanii dubartootaa fi dargaggootaa guddisuuf hanqinoota jiran guutuun injifannoowwan jiran ammoo daran cimsuun hojjechuu akka barbaadu himaniiru.